ibsituu jireenya keetii dagalee dhahaati manaa simattee waliin jiraachuun qaamaa fi qalbii mirkaanaa qananii dhahaati manaa asheetaa fi burtukaanaa gammadaa wajjin jiraadhaa gammachuu hin qabne cinnaa gammadaa wajjin jiraadhaa gammachuu hin qabne cinnaa gammachuu caaltuu gammachuu yaa aruuzaa galanni jaalala dhugaa jaalalatu galchaa jezaa simannaa qaamaa fi qalbii. Addunyaan tun guyyaan isiidhaa lama tokko guyyaa keeti tokko sirratti yoomun asal wa yoomun basal guyyaan tokko sii damma guyyaan tokko sii shunkurtaadha. Gaafa guyyaa keetii hin boonin gaafa guyyaan sirratti immoo obsa qabaadhu. Tokko guyyaa injifannoo keetiiti tokko guyyaa injifatamuu keetiiti tokko guyyaa gammachuu keetiiti tokko guyyaa gadda keetiiti. Gaafa garii guyyaa garii ni injifatta guyyaa garii ni injifatamta. Haalli duniyaa kun ni jijjiirama akka tokkotti hin taa'u. Jiruu duniyaa tana keessa du'aa jira jiruu jira durummaa jira hiyyummaa jira hujii argatuu fi hujii dhabuu jira aangeeffamuu fi shaaramuu jira dargaggummaa fi dullumaa jira fayyaa fi dhukkubaa jira. Akkana jaa Rabbiin watilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas guyyaa kana nuun nama jidduutti naanneysaa jaa nuutu guyyaa kana gara gaggalchaa guyyaa tokko hinjifattee guyyaa tokko hinjifatamuu. Kanaafuu wanni siidhaamu obboleessa kiyya jijjiirama kamiifuu qophaawaa ta'e haalli yoo jijjiiramellee kaayoo kee maalummaa kee hin jijjiirin. Nama jabaa jechuun nama jijjiirama hundaa wajjiin maalummaa ofiitii fi kaayoo ofii qabatee deemuu danda'u. Jireenyi jijjiirameef amala kee hin jijjiirin. Balballi takkasirraa banamuu diduudhaaf gaafa balballi tokko cufame balballi biraa akkasii banamuus beeki. Kanaaf gaafa rakkatte rakkoo booda balloon akka jirtu beeki. Gaafa si ballattellee balloo boodallee rakkoon akka jirtu beeki. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.